atilali ka itakakali suuta luqqaafadhu abbaa isiidhani hayyama gaafadhu akka barbaadetti galii xabbasadhu akka korpeessaatti akka qeerransaatti irraa baroo dhiboo waliin gangaladhu. Namni tokko tokko amma jala kana shaameen hin qaanfatu jechaa jira beeki akka nama ofiif seeraan tarkaanfatu mee maaliin qaanfadda isaanuu kan soba miila itti godhee addunyaarra oofee onnee ijoollee sobaan nu jalaa qollofee nurraa godhe ijoolleen akka mana ciiftee qalbiidhaan laffaatu afaaniin dubbadhee haqa jiru baasuu ganaalleen qaanfadhu isinuun qaanfanne tan biraa nagayaa amma ijoolluma halkan dhaabaa bultan sanneen qalbi takkaan maaf gadin teessifne kana badiin boru ciisa nutti hin dhiifne maali kaayyoon keessan abbaa isii dhallees dheeyxaniin hayyama takkaa hin gaafanne hin see'inaa akka waan dalagaa teessan nuti irraanfanne mee yaa deddeemmata laal hiriyaan kan kee fuudheeti hammata ati immoo baranaas yoom fuuta yoo siin ja'an deebiin kee amata duuba haala kanaa mee intala abbaan abaareetu taa'ee waggaa dheeraa kana hunda si eeggata. Mee ijumateetiin kootu achi laali misirroota keenya dabballeef qaqqaalii rabbiin qoode waliif ganaallee rabbummaan isaan haa bachiisu haasidoota isaanii hunda irraa olii yaa bada sossobee atis rabbumaatu sakaalee si qabee darbamtuu kateetii irratti dawwalii siifiin jira ji'i taa'iin gaasa kaalii. Eega misirroonni keenya haala kanaan itti fufee hin baantu jaalalaaf gammachuun arra wal dhungachuu waa duraanii miti arraan siin jedhe boo haasidoonni isaanii gaddee quba nyaachuun mirga guutuu qaba silaayis gootichi arra gootummaa isaa fedhus mul'ifachuu du'aa'uma goonaaf rabbiin umrii dheertuu wajjin nuufaa bulchuu silaas hafan haala kanaan warri duraanu see taa'us anoo maaliin eega jedhee of gaafachuu. Dhiira jechuun warra fuudhee alaa galee carraa gaarii hele warri kophummaatti hattummaa eegalees kan ofii wallaalee numa nagamee gaafa rabbiin qalbii isaan kanaaf yaale miilaan deeman malee jireenyi kophaadhaa waa jireenyaa miti waraana hamaadha nuti maal nu galche kan rabbitti tolche kophaa gangalachuu humaa rakkoon qabu jilbaas dhudhungadha akka feetanitti boraatii sammadhaa. Nuti gara keenyaan rabbiin haa laaffisuuf jenneeti kadhannaaf warra kophummaatti qorraan nurraa dhumeef asumaaniinanis galatoomi ja'an nama guyyaa arraa misirroota keenyaaf asitti na yaameen keessaafuu arrafaa ispoonsarri xiyya qaxalee takkaa bartan rabbiin bareechee haalaa fi amalaa sirraa fixee uume eegaanas ol seene takkallee singarree eeysuma jirta sadhiiroo aadde sumeen. Ammaan tana anis tokko lama jechaa yeroon kan koo dhume dhaamsa tokkoof lama warra rabbiin kalee waliif uumeef dhaamee gala deemuu kiyya osoo asit dhufee qabee nan cafeenne sababa soweetti har'a warri biyyaa an bagaan si faarse naan dhaban yoo faaruun kan kee isaan aarsees yaa adde Sumayyaa. Eegaa namni baay'een kun haala arginu kanaan as keessatti bultii jaarratanii maqaan nu nyaatinaa qaqqaaliiwwan keenya torbee lama booda garee gadhiiftanii Abu Zaakiritti kursii dhowwiftanii ammaalittiin beeka yoo yaada jijjiirtan eega siree gubbaa wal raffifattanii halkan gaarii bulaa. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ka karaa kee qabatee milkaa'ee haqatti maalumat dhabamee quraana kennarraa asuma keessa jira waa'een dhala namaa mirgi dubartiillee bal'inaan dubbatama alhamdulillahi jedhimee amantiin akkanaa eessumaa argama hundumti namaatu gaafa biyyaa bahuu duniyaadhaaf malee gonkumaa hin yaanne quraana qara'u alhamdulillahi jenna amma garuu walalootan to'adhaa asumattan dhaabaa marsaa itti aanuu bifa haaraadhaan walitti dachaanaa ittillee hin yaanne muddamaan barreessee dhiifama naa godhaa yoo isiniif balleesse. Anis dhaamsa isaatti hojjechuuf of qabee qabsoo sittiin fufaa har'arraa jalqabee. Shukran yaa ustaadii asirraan nu geessee ammasis amiiraa gareerra nu teessee naamusa nu gootee karaarra nu geesse har'a ofiin jennaa baga harmee nu deesse dhiifama naa godhaa yoon haasaabu keesse. Haasaan dheerateera. Allahu Akbar. Wanti tokko hin banne.
gaha gaanan dhaabaa haasaan dheerateera abbaan wal dhabuu baana. Qoma isaanii keessatti walitti qabamuunsaa wallaahi billaahi hedduudha nu boonsa. Kanarraa baramaa honga qaqqabuunsaa sharafa keessatti dikkaayyuu darbuunsaa na dhibe nu biraa sadarkaa dhabuunsaa na dhibe nu biraa sadarkaa dhabuunsaa. Ergas booda الله nabiin أكبر الله أكبر حامله Ergas booda nabiin sahabaa barsiisee haala kanaan dhufuun karaa nu garsiise. Xariiqa ilmiidhaa sirnaan nu garsiise. Sheekatti haajomuu ilmii hubachiise. Muxaala'an ta'uu dhabuu nu barsiise. Muxaala'an ta'uu dhabuu nu barsiise. Akkasumaan dhufee sheekii koo qaqqabee innis nu barsiise. Jaalalti nageenya fayyaa namaa tiksa, jibbansi hammeenya madaa namaa ibsa. Jaalalti utubaadha jiruu namaa dhaaba, jibbansi borofan lubbuu namaa saaba. Jaalalti soogidda jiruu namaa mi'eessa, nama walirraa fagaates walitti dhiheessa. Jaalalti kanniisa jibbansatu tiksisa, nama irraa kophaasi baasee adda si fiisisa. Jaalala yoo jedhan warri seetan safu, wanti akkasii sun meenurraa haa hafu. الله أكبر حمله أكان لال Jaalala yoo jedhan warri seetan safuu, wanti akkasii sun meenurraa haa hafu. Jaalala biyyummaa jibbansa hiyyummaa, jaalala aalimaa jibbansa zaalimaa, jaalala abbummaa jibbansa gamnummaa, jaalala namummaa jibbansa gadhummaa, jaalala haadhaaf abbaa yookaan haadha warraa. Jaalalti yoo hin jiraanne jiruun namaa qorraa. Jaalalti yoo hin jiraanne jiruun namaa qorraa. Mizaana jaalalaa hin se'inaa laayyoo, hundumti keessanuu bira gahaa kaayyoo. Wuddeetaa iska jannat na'u warra wal jaallatuuf, unkaan dassaa laattuu misirroonni lachuu, sila fiqirnoo injii xilaachaan haa baddu, haasini teessanis dhabama haa taatu. Warra singilootaa kan jalaa fi gubbaa, an adda hin baafne dhiiras tahuu durbaa. An adda hin baasne dhiiras tahuu durbaa. Waan an dubbaddu qofa meenarraa hubadhaa, Ahmadii fi saartuu godhadhaa fakkeenya. Waliin haa guddifnu sunnaa nabii keenya. Karaan dhugaa kana dhugaa wal jaalannaan. Janajjanaa dhiisaa nikaaha wal hidhadhaa, qalbii walii jiisaa, singilummaa bahaa, guyyaa gammachuu torbeen fidaa, aruuta dhiheessa. Homaa hin yaadde hinaa walaloo teessanis natti sinii barreessa. Homaa hin yaadde hinaa walaloo teessanis natti sinii barreessa. Kana caalaa hin dheeressu asumatti naaba, waan na dhageeffattaniif guddaa galatoomaa. Jala kan dura mucaan gurra muraa. أما قامرت Jala kana dura mucaan gurra muraa. Walaloo xiyallee asirratti muraa. Wassalaamu alaikum.